Wanni guddaan addunyaa tanarraa amriin akkaan siyaachisuu qabdu amrii diin ta'uu qabdi. Amriin diyyoo siiniif si yaachisne isa rabbii keenya subhaana wa ta'ala irraa fagaannee jirra karaa isaarraa. لأن مالف يوانو ما ياد دين قبان دين ما خنا في يادن قبان نبرنا في يادن قبان إذا فقان نجري خلا ربي را ربي سبحانه وتعالى قرني اللهم اجعل ومالف يروني في صلاة غشتي في دعاء القنوت يقولون اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا يا ربي خين إرجود هذا خين الدنيا هنقولني جندبا إرجود هذا خين دين قد يا ربي خي لما سألت والله سبحانه وتعالى يستجيب دعوتك دعائي تنسراك بلدبا so wanni sirra jiru dirqamni addunyaa tanarratti dhufte booda yaada diin qabaachuu qabda. Annabiyyu sallallahu alayhi wasallam namni amriin diin isa yaachisiin falaysa minna hadha qawlu rasuul sallallahu alayhi wasallam. Namni amriin diin isa yaachisin nurraa himiti argaa rabbi alayhi salaatu wassalaam. Kanaafuu amriin duniyaa yaachisuu qabdi xiqqoo taatus guddoo qabdu taatus barachuu dhabuun keenya nu yaachisuu qaba. Yeyoon ifin baratiin ni barannaa jennee itti yaaduu qabna. Isan amriin guddadhee jettee if keessatti hin fidin leanna akkuma garartee barreeffamanitti barumsa mana barumsaa keessatti wanta tokko jira barnoota akka jecha kaayyumaa leanna barnoonni umriin hin daangeffamuu jechuudha barnoonni jiru katabbiin jirti. Isan guddinaati guddatteef barnoonni hin daangeffamu qara'uu qabda. Idan obboleessa kiyya obboleettii tiyya diin irraa yoonii fi if duuba deebitee kaayyoo diin hin qabaanne laa faa'idata fi dunyaa addunyaa keessatti faayidaan ati argamsiistuuf argamteef hin jiru. Leanna wujuuduka fi dunyaa argamiinsi kee fi dunyaa tana keetti laa sababun sababa qaba riizinii qaba. So what is that reason? Reasoning san maali sababni san? Ibaadaa rabbii kee godhuudha. Idan rabbii kee kan akka itti gabbartu yoonii fi barattee hin beekne akkanuma gabbartaa? Akkanuma gabbartaa rabbii dhugaanii fi gabbartu. Ilmi beekumsaa ni barattee إذا وان أجيست ليلة بقبته إذا لما تعالى الرجل لما إن أراد أن يصلي الصلاة فيقول في لما يبدأ الصلاة فهذا يقول أنت كوجي صلاة فريم في ما لنجلك أبا صلاة ما خناه إذا تقول الله أكبر هذا الرجل إذا لم يعلم كلمة الله أكبر كيف يقول نمني قرتهم بين توكو نمنيهم بين توكو كلمة الله أكبر جامتو أنا كيف يقول كم جاء فإن علم ذلك لفظ التكبير لفظ التكبيرات يوبي خلة بعدما قال الله أكبر ماذا يقول؟ يوني في الله أكبر يسم بيخ لفظتنا إيق الله أكبر يبودا وانجو ما لبيخ. إذن العلم برج واجب تركام دوبلان ربي خيخنا يوني في أنيهم برتن أكدت قبرتنا ما دبدوبا. إذا وربي خيت سبحانه وتعالى بربات تلاشنين قبرتشا في قبرتشا ربي سايد توجرو صلاة خنا دبا يوني في صلاة نقول نجري ريليشن ذات نو نو ريليشن نجري يجوا بدأ بمن تيجوا يلا بكا ريليشن مالت زي يوستو منيم يلا بكا أس منيم ألتسجن ألتمارم بكا بعده نبوان جانتا كنغير بعده وان جانتا كنغير زيرو بكا بعده راقي دي سنجان غافة سنجان بكا خلاص بعد مثلا رادو بغرا ها فول تو قبضة يجوا successful taate argamuudhaaf dirqamni ati sirra jiru eegaa addunyaa kanatti argamte ilmi rabbii baradhu. Barumsi umriin hin daangeffamtu guddattus baradhu nama guddaa taatus baradhu nama guddaa manguddoo taatus baradhu isan gaafa manguddoo tanaanis barachuu baradhaa jaaniin kalimaan isaa jawaabni isaanii yaa abbaa guddaa baradhu gaafa jetteen baradhu rabbuma kanaatu xiqqoo olaal akkanumatti naga qabaa siin jaa lenna gaafa manguddummaan aarsuudhaaf deemu tokkoffaa isa maaliif fuudhanii beektaa dubbii beekaaf eega taa'ee dubbii duba murteessee gala le'anna immoo quraana kanattis yoos deebi'e namni isa dubbii tolchu hin jiru jechuudha. إذن هاسو خيستيس من قدنا هاسو بيتي فجأة هاسو سنة لام بيخ دبتشو بيخادا دين كيتيس جوز ديبيني برتن دين إنسانيتو بيخادا شوف هذا تنافو دقمون قمنو يتشو دقودنا عمري داتين دين إسلامات رابرتشو دانجي فمون ينجرو نم تقوتو أمتا أفرتم توري من قدو أمتا أفرتم نما قدو أيغتي بودا رحمة ربي را غرام مرنه أمتا أفرتم بنوته يغله أمتا أفرتم بودا برسيسه دوبا أمتا أفرتم برته أمتا أفرتم يجي بودا أمتا أفرتم برته أمتا أفرتم برسيسه أفرتم أفرتم سدتم سدتم إبا فيدتم عمرين جراته الدنيا تن راغلين سنجي Tunis ajaa'ibuma nama malee amma akkamittiin akka himma ajaa'ibuma tunise idan taa'uun tunis ajaa'ibuma ta'e tunis barachuun dirqama eegatee baradha. Barnoonni kun faayidaa qaba xiqqaatus guddatus idan takkaa fi takka walitti hidhuun kun yoo barnoota hin qabaatin walitti hidhuun nama dhiba duba. Takkaa fi takka walitti hidhaanii sadii hojii kaanis yoo tifin baratin namni barate tokko yookaan siin akkasuma fortee deemte dubaati. Idan namni barate tokko takkaa fi takka walitti hidhuu yoo ni filama ta'uu bare osoo gurbaan kun barsaan kun dura dhaabbatee sadii jechaa olee namni barate kun fudhachuu hin danda'u duba. Idan kan baratii yoo ni fi namni barate tokko dhufee takkaa fi takka sadii siin jee fudhachuu dandeessa. Li'annahu isaa wajjin beekumsi lakkoofsa takkaa fi takkaa kun walitti beekumsi hin taaneef jechuudha. Arruma dhagee taraa dura sadii naan sadii deemee bikka nama barnoota dhaqee gidee takkaa fi takka walitti hidhaanii lama jaaniin inni sadiin takkitti dhugaa duraa dhagee malee fudhachuu hin danda'u maas rakkoo dhuga laal. Ka duraatii barnoota jee fudhatee ka lammaffaatii ka silaa barnootaatii deebii duuba akkam ta'a duuba. Isin jidduu tanaan miidhamee jira. Idan maal jechuun nama irraa fudhattu kanaa baruu qabdaadha. Nama amanamaa ta'uu qaba. Namni ati irraa barattu kunis. Nama hin beekne tokko karaa deemurraa barnoota ilmiin fuudhama beekumsa. Idan obboleessa kiyya obboleettii tiyya. Akkanuma taa'uun cal harka walirra kaa'annee akkanuma taa'uun harka mallaarra kaa'annee akkanuma diriirfannee taa'uun haasoo walitti tumnee هذا لا فائدة فيها فائدة عندك تنجر تتبع الفائدة فائدان برتشو في برو خيستي برسيسو في برتشو خيستي فائدان جرت مالي أكرم دير فتني تاون تون من دبدو دبا دير فنا تنا خن برتني نمتا ما دير فتا قاف غريفة نعترتو دير فتشو فاردو أكيش تيش نمني شريعة بلا تكيت تاوز ولد إذا تا أم سمخنا شريعتي والقبتو نمني دين برتين beekumsaan baratin taa'umsaa nama dhiba duba. Isin obboleessa kiyya obboleettii tiyya. Yoonii fi yaada kee kana sammuu tana taafirra qabnu kana yoonii fi ittiin hin yaadin diin kana ittiin hin baratin ayna alfaa'ida faayidaan eessa jirti? Sirra taa'uun faayidaa hin qabu duba. Nurra taa'uun faayidaa hin qabu. Ittiin barachuu ittiin barsiisu waan beeynu waan beeyne barachuu kana faayidaa wanna keessa jiru duba. Deemuu numa deemna. Kan baratiinis numa deema deemuusaa kana harkeetuma deemanninis namni tokko ka gaafa dhalatu guddatee umriidhaan ol ka'e booda deeminsi manaa yoo deemuu hin beekne deemuun isa dhiba yoo hin baratin nama deemu kana yoo laalin deemuun isa dhiba duba. Idan cufti nama deemuutu nama deemu harkee deemu jira garuu immoo haajaa wal dhaba malee. Cufti nama ciisitus gisee ciisu ciisuinsa kana keessa waatu jira kaanni rafa kaanni taa kaanni cagalfata ciisee amma maquma ciisaa ture dubbatame garuu immoo ciisiinsaa fi hirribaa wal dhaba. Nama garii ka maqaa qabu ka maqaa hin beekne nama garii ka maqaa qabu ka maqaa hin qabne irra maqaan isaadhaa kuyyoonii fi isaa wajjin wal hin fakkaatin maqaa hin qabu jechuun nama dhiba duba. Nama tokko ka maqaa isaatiin wal hin fakkaatin maqaan isaa kun Ahmad Ahmad jechuun kun hiika biraa qaba faarfamaa jechuun faarsaa Ahmad faarfamaa yoo namtichi kun maqaa isaatiin wajjin munaasabaa hin qabne yoo maqaa Ahmad baafatee bikka biraatiin mul'ate isan gurbaan kun maqaa hin qabu jenna malee maqaa ni qaba jenna. إذا مكان سيمبول انت فائدة وجيوني في جيران لا فائدة فيها مكان قباتي مكان خيسا مناسبة عملا خيتي وجول قبتنام سيف مكان بريد على مكو مثلا تاين دوبا إذا قافاتي قيمة مكاتو ولالت أين الفائدة فائدة نسيرت نمني غري مكو مساهناتو هيك مكاتو بيو والرما بازي في ديمو جيران ملا إذا مكو مخيخناو هيك سايو برد بنو تخنم مانو if makana raa'u gaafa eegaltu if barattuu irraa miilli kee kun maali faayidaan isaa yoo jette dhiiroo miilli kiyya kun faayidaan maali gaafa miilli kee sun si dhukkube miidhaan saayid effektii miila kiyya irra dhuftu kun maali ilaaluun bareedaa bal'aan miilli ni deemtaani gaafa si dhukkube ni teessaani isan gartee laa diferantii ajaa'ibaa jira jechuudha gaafa gartee miilli kee fayyaa qabu san maal godhuu turteen immas laaluun dalagaa ta'e ichi laaluun bareeda laal gaafa miilli si dhukkube immoo gaafa teesse dhiiroo akkam godhuu qabda bikka miilaan deemaa turte san dhaquudhaaf maal gooteeti dhaquu dandeessa. إذا نما تكو خميلة كبو خمسجد ديما ترى قافة تحمل ركوبه مسجد ده كنا ده وكم ده كنا ده كنا قافي لأن ربي سبحانه وتعالى يسجر تي قافة ميلا ده ميلا فياك أبو سام مسجد ده كسوابة سنيس خطبة في قافة ندكوه من سراد وخنا سوابة يسا خطبة أكنا مال مسجد ميلان ده كسراد تي إذا نمني بلد تكو سواب ربي سبحانه وتعالى يسا خطبة خنا اللي بيخايتشو نركوبه صلاة التين ديسا خدرات نزورا وانتقوتي إتو مفوفك أبداتي harka ati qabdu harki kun faayidaa hedduu qaba harka kana bitaa fi gartee mirgi inni adda baasnee jirra duba mirgi mirga bitaan bita duba ijjinya qanyi wada waan jaan jechuu laal giraannaa qanyi wanni jaameef mirgumaa fi bita jechuu laal yamiina wa shimaala Akkanaa bara left rightiin afaanuma Ingiliffaati wal mannaafuu feeti rakkoon qabu kun afaanuma jeen laal. Idan gaafa harki bitaa si dhahome harka mirgaa kanarra dalagaa ta'u hedduu mala duba. Dalagaan gaafa bitaan dalaguu turte arra dalagaa harka bitaa irratti mirga irra deebi'e harki mirgaa dubarra dalagaa hedduu hojjeta duba. Gaafa harki mirgaa irraa dhoome harka bitaati dalagaa lachuu isaatu hojjeta akkanuma beekatan ammaas. Isan gaafa ati lubbuu ta'e tana sirraa wanta taate eenyu si hojjeta laa shay nam tokko siin hojjetu nam tokko siin baratu gaafa ati aangoolii teenya tana gubbaa jirtu sammuu tana ittiin fayyadamin namni ittiin fayyadamu kan biraa hin jiru qabadhu atuma laal ammumarraa ka'ee quraana kabbii kanas baradhu ammumarraa ka'ee isaas qara'e bikka itti dhaabdirraa quraana fittus quraana fitte ilmii guututti hin finne ka'e asumarraa usulatti qabi fufitti hin sodaatin hin taa'in taa'umsaa kanaa keessa rakkoo jira obboleessa kiyya hunda nama taa'e booddeen isaa rakkuma. Humanni haasa'u nama taa'u kan akkana taa'u ta'e nama bira dheete haaluma tokko sitti haasa'u bira taa'u hin feetu nama deemuu laala kara diin nama kara barumsaa deemu kana beela deemate kanarraa nama hedduu barta taa'uu keessa rakkoo jira deemuu keessa furmaata jira idan zamana gartee fitanaa heddummaatu gaafa taa'uu nama baasu taa'e gaafa deemuu nama baasu deemu kanaa achi yoonii fi deeminsa kanaa fi taa'umsa kanaa keessatti rabbii keen dubbatin diin rabbiin dangaggeessin faayidaan keessatti hin jirtu. Kanaaf obboleessan kiyya obboleettii kiyya. أنا أود أنا أريد أن أقول لكم فلنتعلم العلم بخاري نكجي خيبابته باب العلم باب برتشوراتي قبل القول يجوران درتي ولا مال بيتي دلغوران درتي إذا واهم دجالا درتي مالي ده برنوتا درسا يجورا جچون درتي نمني تو كوان جو خنا يوم بين مالجا وان دلغوانا يوني في منوتن كبان نك مال دلغ إذا مال يجورا الجال فوق الجال إذا زاد different give مال negative ولا positive جيت تقول ولا لا في ولا لنسى قب بانجز قلت دامين خلنا داش ولا كده بوزيتيف مو نيجاتيف يطلع لخنو تنافو بريس أخي يرو هندا ونيجاتيف ساون بوزيتيف ما استطاع بنجي زنبلة بقى نيجاتيف هول جزء سنت ما تا نيجاتيف سنت ما تا نيجاتيف نيجاتيف إنها بوزيتيف سماتو بقى سياقة شو جزء ولا تما لركون فرمات يدو وان تاني تنافو يرو هندا ونيجاتيف كان تاني بوزيتيف توقف نايتش ولا تنافو بلينك يعني إسلام هذا تنافو إن شاء الله قرصة خينا خنا رانتنا بكم أبانو سنتين يسمى نجرنا يا دامتن نجرنا وام بشيني نجيه مرة جيني خانو ما بقى بلا لأن نجر خانين سامي بوس تكون دوبا خانو ما سامي بو إيه دوبا إرجع ربي صلى الله عليه وسلم حديث الجنوجي قرآن سينو في دهانتي خانو ما خشر راي خشيني نوي ما خانو سنتين نرجع فدا كتاب مرة جيران سنجي بكرة وين تك خفيدين جرو إيه تنافو دوبا قرته obboleeyyan keenya gama diin kana haadachaan diinaa barannu diin barachuu kana keessa rakkoo ilaaltan hojii baatu hundaatu furamaa bara banne furamtiin siin jee bikkuma takkaa yoo deemte immoo barnoota hin qabaanne biyya guddoo faa dheetee faa bara waama dubbisuu kun yoo si jabaate rakkoon siin jee kaa maaliif jennaan namni kun amaaranyaa afaan katabee jira taana agarre yemmuu gibbee kajoo waan biraa teetee faa sagaraan ni hirtee yoo nama rakkoo akkasii maaltu itti hajamaa jechuudha barnoota itti hajamaa. Gaafa garii faa bikka bultuu dhabdee gandi guutuutti amaaranya warra minnoo yookaan hoteela kutaa achi gubbaa jira dubbisu kaa algaa beet haa manyitaa beet haa kana hundaa jira ati yoo kana hin beekne duba aluma bulta kaa yookaan masgida ulaa barandaa yoo dhaabbatte na bulchaa jetta cufti nama barandaa buluu masgida kana waggaa fakkeenyaaf keessummaa ta'e yoo silaa waa beeku ta'e bargaa masgida mana wanti dhaqee too bikka mana bultii dhaqee bula Somaalee jechuudha hundinuu barnootatti hajamaa jechuudha barnoonni karaa siin deema. Karaa si oofu bobbaasee si galcha laame yoo barnoota hin qabaanne ni sin galtu ni sin bobbaatu ooyiruu ol taate ooyiruu sanuu nama barnoota qabu qotaa beeke kaan kakka waa fuuchee qaafa gaafa inni gata qaafa ola qaafa so is maal no have maal educational so educational is very important for human being ilma namaa kanaaf maal jechuudha barnoonni haalaan important dha duba successful taate argamuudhaaf barnoota barachuu So I'm say bakka jeje waan kana kabiraatti doosin qabu manoota barannuudha duba kanaaf obboleeyyan kiyya dogongores gaa dogongore inshallah niin sirreeffadha yoo nammoo haqa gaxxames rabbumaatu naa gaxxamse rabbii bira galcha alhamdulillah jedha kanaaf uuma lamaan kana hedduu arkachuu dhabu arkannaanis ijtihaad laa mushkila fi ni sirreeffanna kanaaf inshallah obboleeyyan kiyya islaamaa hanganumaan jechuu barbaade hanga sagantaa birootti walitti deebinutti nagaan nu turaa isiniin jenna. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.